Keessa taa'ee afaan jijjiirrate akrobaatii arraba isaa qofa hojjechiise waa'ee bilisummaa Oromoodha nutti haasa'a. Fakkeenya tokko qofaan isinii kennu barbaade. Warqinaa Gabayoo asitti dhalateemi maqaa namaallee dha'uun garuu gaarii miti. Naannoo kaatti dhalate naannoo magaalaa Shashamannee. Baran ani mana hidhaa seenu gaafa mooraa tikaatii guyyaa 41 booda ani maakalaawii galu namni jalqaba dhufee anaa harkiidha miilliidha. Kan qaamni kooreeffamaa kafanna irratti citee jiru kanan guyyaa 41 maan jijjiirratiin mana dukkanaa keessatti dhufee na dubbise. Akkana taanee harkumallee nurraa hiikuu didanii jennee hoogganannee itti himan yaada keessan jijjiirradhaa uleen isinirraa dhaabbattiin nuun jedhe. Akka namni reebamu nama beekutu har'a jijjiirama nutti hima. Nama nu reebsisaa turetu nama nu reebsisaa nu kolaasaa turetu har'a jijjiirama nutti hima. Nama nu dhaane tarras waajjira keessa jira. Afaan jijjiirratan malee jarri hin jijjiiramne jijjiiramni jedhamus kana. Namni kana beekuu qaba. Yimar Hasan Badhaasoo waajjira qonnaa godina Arsii Lixaa keessaa fidanii na waliin hidhan. Na biratti wareegan. Na biratti wareegan. Nama Arsii Lixaati as Shashamannee kanatti dhalate. Warroota akkanaa kana itti dhabnee as geenye. Nama tokko irraa wareegamintu har'a qabsoo goone waggaa 27 eessa turtanii nuun jedhe waggaa 27 mana hidhaa gammoojjii Oromiyaa baddaa fi keessatti du'aa turre kana itti hima. Oromummaaf Oromiyaaf jennee wareegamaa turre. Kanaaf namni kana beekuu qaba miira keessa seene na of kolchaa. Galatooma guyyaadha ifaa bilisatti aanaa magaalaa kana keessatti waajjira adda bilisummaa Oromoo banameeti wal arguu kenna rabbiin galanni haa ga'u. Waa guddaallee kan kun barbaadu ummanni Oromoo gabrummaa jala seene eegaleeti guyyaa tokkollee gabrummaa